Karaa isinii deebi'a. Annabiyyu nabiyyiidhaatiitu oowlaa jechuun aanaadha jee. Bilmuuminiina jechuun muumintootatti nabiyyiidhaatiitu haqa min anfusihim jechuun lubbuu isaaniirra eeyyuwa lubbuun isaanii hamtutti isaan ajajji. Garuu immoo ergamaan alayhi salaatu wassalaami toltutti isaan ajaja jechuudha. Karaa haqaati isaan qajeelcha lubbuun ammoo karaa hamtutti isaan yaamti. Saniifuu annabiyyu owlaa nabiyyiidhaatiitu haqa bilmuuminiina jechuun muumintootatti nabiyyiitu aana min anfusihim jechuun lubbuu isaaniirra saniifuu lubbuu isaarra ergama alayhi salaatu wassalaami jaalachuun dirqama ta'a jechuudha. Umar ibn Khaxxaab ani lubbuu tiyya waan hin ta'in waa hundarra siin jaaladhaa jeeni jan ergama alayhi salaatu wassalaami iimaanni kee mallee hin guutamne jeen gara galeet immoo lakki lubbuma tiyyarraa'uu siin jaaladha jennaan amma taate jee kunoo. Saniifuu nuti maal godhuu qabna ergamaa ree nama hundarra lubbuu teenyarra haadha abbaa keenyarra ilmaan keenyarra jaalachuu qabna jechuudha. San rabbiin nu qaraayisuudha jecha garuu immoo rabbirra jaalachuu hin qabnu beekaa. Rabbii gaditti hey isa jechuu bakka nama hundarra ka jaalachuu qabnu jechuuf deemna. Annabiyyu nabiyyiidhaatiitu oowlaa jechuun aanaadha. Bilmuuminiina jechuun muumintootatti min anfusihim jechuun lubbuu isaaniirra. Fi kulli umuurii duniyaa waddiini Waa'ee amrii diinii fi addunyaa keessattis nabiyyiidhaatiitu itti aanaadha. Wa azwaajuhu jechuun warri isaaniitiis ammaas. Eeywa warri ergamaatiis ummahaatuhum jechuun haadholee isaaniiti je. Maal ta'uu keessatti fuudhuun haraam ta'uu keessatti kabajaan isaan kabajuun dirqama ta'uu keessatti isaaniin kophaa bahuu miti jechuudha. Akkasumatti dhaalmaya keessatti odoo hin ta'in isaaniin kophu bahuu keessatti odoo hin ta'in isaan kabajuun dirqama ta'uu keessatti isaan jaalachuu keessatti akkasuma maasiis warra ergamaadha alayhi salaatu wassalaami fuudhuun haraam ta'uu keessatti haadholee isaaniiti. Nama ergamaan alayhi salaatu wassalaami fuudhe tokko abbaan fedhichi booda fuudhuu hin danda'u inuma ittiin dhiyaatu. Aayyo Aishaa ergamaan alayhi salaatu wassalaami gaafa irraa du'an waggaa 18 qofa laa isiin nam tokkolleen hin fuune akkasumatti ilmii rabbi odoo geggeessitu addunyaa irraa deemte. Saniifuu waazwaajuhuu nuun jeemma. Ambiyoota biraa jaalachuun hookkami jechuudha. Naam ambiyoota biraatis jaalachuun akkasuma itti amanuunu arkaana imaanaa irraa tokkomi. Naam sun itti amante taanaan waan san jaalatte jechuudha. Jibbaatti amanuun hin taatu durumaanuu. Lubbuu fi caalaa tajuu hin garre mooyi tana bakka biraan nannaqiin. Tasanii amma dhugaa nabiyyoonni dhuguma jaalatamuu qabanii lubbuu caalaa waan jiru sana immoo ta rabbii fi ergamaadhaa kana malee hin agarre yoo garra ta'e inshaallah naxluub ni barbaanna gana. Ija nan dhooyne immoo hanqaan amma dura barbaade keessatti bakkaan irra deeme keessatti ija nan dhooyne ati immoo information dhageessee beekta ammoo. Akkasiimi naam baga gaafattee wazwaajuu jechuun warri ergamaadha. Ummaatuhum jechuun haadholee isaaniiti. Fuudhuun haraam ta'uu keessatti isaan kabajuun dirqama ta'uu keessatti isaan jaalachuu keessatti namni haadha ni jaalata beekamaadha. Wa ulul arhaami warreen firaatu jemmoo ba'aduhum jechuun garii isaaniitu oolaa jechuun aanaadha bibaadin jechuun gariidhatti isaaniitiitu wal dhaaluu qaba. Kanaan maal hambisuu deema jaan rabbiin dhaalmaya gaafa dura akka amantiidhaatiin wal dhaaluu turan akka maatis wajji hijiraa godaanuudhaatiin wal dhaaluu turan sam nassakuuf jecha rabbiin wa ulul arhaami ba'aduhum warreen firaatu Ba'aduhum jechuun garii isaaniitiitu oowlaa jechuun aanaadha. Bibaadin gariidhatti isaaniitiitu wal dhaaluu dandaya. Fi kitaabillaahi jechuun murtii Rabbii keessatti jan. Fi kitaabillaahi jechuun kitaaba Rabbii lowal maafuuz keessatti warri jee jiramma. Yookiin yoo Qur'aana keessatti ka jee fasaree jira. Fi kitaabillaahi jechuun murtii Rabbiin ayata miiraasaa ayata dhaalmayaa keessa kenne keessatti isaaniitiitu walitti aana. Dura immoo Ergamaan alayhi salaatu wassalaami akka amantiitiin walitti obboleeyyan godhee jechuu. Muhaajirtootaa fi ansaartonni wal dhaaluu turan. San ammoo gara galee Rabbiin eegana jijjiire jechuudha. Maslahaan jijjiiruu kana keessa waan jirtuuf namni akka firaatiin haa wal dhaaluu malee akka wajji godaaneen akka amantii takka keessa jira ja'amuun wal dhaaluun haftee akka firaatiin akka rahimaatiin haa wal dhaaluu je'e jechumma. Wanni dur sun ni jijjiiramte. Naam. Min almu'miniina jechuun mu'mintootaa fi wal muhaajiriina jechuun warreen godaanan sanirraa Warra firaatiitu walitti aana wal dhaaluu qaba jechuudha. Yookiin hoo minal mu'miniina miniin tun bayaaniyyaa haa goonuuma. Maal bayyansuu deemti? Ulul arhaami ba'aduum owlaa bibaadiini tan bayyansuu deemti. Minal mu'miniina isaanummaan sunuu warri firaa sun mu'mintoota irraa kataan jee. Wal muhaajiriina jechuun warreen godaanan irraa kan ta'an jechuudha. Jarri sun ee mu'mina muhaajirtoota akka firummaatiin haa wal dhaalanii malee ta wajji godaanuu sun haa dhaabbattu je'e jechuudha. Saniifumma kaafirri musliman dhaalu muslimni kaafira dhaaluu hin danda'u immoo. Saniifuu iimaanni jiraachuu qaba jechuudha. Isliminnaan jiraachuu qabdi wal dhaaluudhaaf. Illaa an tafaaluu yoo hojjettan malee ilaa owliyaa'ikum gara fira keessaniitti yookiin ilaa owliyaa'ikum gara jaalalloo teessaniitti ma'ruufan jechuun waan beekame takka yoo hojjettan maleedha. Illaa an tafaaluu mee specific goonu illaa an tafaaluu jechuun yoo dhaamtan malee jee. Ilaa owliyaa'ikum jechuun gara jaalalloo teessaniitti nama jaalattan tokkoof ma'ruufan jechuun waan shari'aa keessa beekame jechuudha. Takka sadaffaa fi takka sadaffaa gad namaa dhaamuu ni dandeessa jechuudha. Nama jaalalloo keetii tokkoof dhaamuu ni dandeessa. Katachii oli immoo firrummaan kee haa dhaaluu jechuudha. Amma qabeenya tokko edaanu namtichi tokko hoggaa qabeenya tokko biraa du'u deemu hanqinni nama jaalatuuf dhaamuu danda'u. Hanqinni sadaqaafis dhaammachuu danda'u takka sadaffaa fi takka sadaffaa gayyoo ta'e malee achii oliin kafiraati jechuudha. San keessaa baasuu jecha illaa an tafa'aluu jee jaan. Duuba reemma inni silaa nuti dhaamnuuf kun yoo kaafira ta'e hoo duuba ni dandeenya har'a. Mee maal haa jennuun hoggaa san? Illaa an tafa'aluu ilaa owliyaa'ikum jee. Akkasii miti namni ati dhaamuufii barbaaddu kun kaafira yoo ta'e karaa kanaan dhaamuufii ni dandayaa jaani shariin bakka tanatti. Akkasii miti garuu immoo isaa dhaamuurraa haruma rabbiifaaf yoo dhaame akkasuma ammaas jara muumintootaatti yoo dhaame oowliyaa jechi jiru kun maal jechuu dhiiroo jaalalloo dubaree namni tokko kami kaafira jaalalloo godhata asiin jalaa dha'uu dandeenya baqaa jecha akkas juusan naam muumintoonni kaafirtoota jaalalloon godhatu inuma hin agartuu je jara muumintootaa kaafirtoota ka jaalalloo godhatu san hin agartu je saniifuu isaan sanii dhaamuurra nama biraa ka muslimaatii dhaamuutu irra jira ilaa owliyaa'ikumiin jaalalloo teeysan ta muumintootaa jechuu jaalalloo teeysan nama jaalatan ka muslimaa jechuudha warra maal ta'e jechuu reemma warra fira keeysan hin ta'in ka qabeenya keeysan hin dhaalle san yoo dhaamtaniif maleedha. Kaana jechuun ta'e dhaalika wanni kun fil kitaabi masxuuraa je lowal maafuus keeysatti barreeffamaa ture duraanuu amma finne malee durumaanuu barreeffamee jira jechuudha. Saniifuu jalqaba immoo maslahaan waan san kenninaan jechumma. Akki ummataa tolu namni kuma amantii takka keessa jiru wal dhaaluun irra gaarii taanaan akkuma maatiin wajji godaaneen wal dhaaluun gaarii taanaan san yeroo jalqabaatiif dhiifama godhe jechuudha Rabbiin. Eegan ammoo garagalee hukmii san shaare namni firrummaa naafira dhaaluu malee hijiraan wal dhaaluun haa dhaabbattu. Amantiidhaan wal dhaaluun sunis haa dhaabbattu jaamtee hafte jechuudha. Naam naskiin woma jiraati aqliillee ni fudhatti akkasuma ammaasis amantii keessaas bakka baay'ee jira. Naam fira ta'ee kaafira yoo ta'e namni muslimaa kaafiran dhaalu kaafirrinis muslima dhaaluu hin danda'u jenne jala murre haadha abbaa haa ta'u ilmoo haa ta'u waan fedhe haa ta'u wal dhaaluun hin jiru kun haraam ta'ee jira dhoorkameera hadiisa sahiha qulqulluutu nu dhoorke maa jette mooti amma moo sun shaaramtee jirti jennee bar kana godhuun ammoo nuti jalqaba amantii jirraatii wal dhaaluu dandeenyaa wanni jaan sun Suni akka itti khawaarijaan biyya balleessaa jirtuutu kana. Maal jedhan imma nikaan kontoraataa nuti biyya teenya tana keessa amantiin waan hin jirreef amma seente ergamaanis gaafa duraa waan sana hayyama godhee ture amma waan sanitti hojjechuu qabna warajuu jira kun aayidolojii biraati. Teessan ammoo tiin sii deebi'a. Nama firaatiif dhaamuu waan jiru falaa wasiyyata liwaaris hin jee ergamaan jala mure. Tatimi namas nama dhaalu tokkoof dhaamuun hin jiru jechuudha. Garuu immoo firummaa qabaatee kas hin dhaalle yoo ta'e inni sun ammaasiisi kaafira yoo ta'e dhiiroo dhaamuufi dandeessaayi. Ilaa ooliyaa'i kumiin Gara fira keeysanii je'ee warri isaan sanii dhaamuu ni dandeenya ju'u jira amma. Kanuma reefu himne saniitiitu takka tan amma. Tanutu reefu himne jechuudha. Wasaahibu maa fi duniyaa ma'ruufan je akka beekametti wajji jiraadhu je. Akkasii mire amma duuba ree hoggaa akkana jennu haadha abbaa dubbachuu jira gizee san. Akkasii mire haadha abbaa dhaalma keessaa baafnee jira yoo kaafira ta'an yoo muslima ta'an qofa maleedha. Karri ati isaan gargaartuu yoo jiraatte karaa isaanii dhaamuudhaa sani. Garuu immoo falaa wasiyyata liwaarisiniin lafa jira gaa kun nutti hin dhiisumma. Akkamaa goonu ree. Jarri waarisii keessaa achi baate ilaa oowliyaa'ikumiin jaruma kaafirtoota fira keenya ta'ee achi ba'e san jenna. Kasimi naam hoggis karaa sharii saniif deebitan. Haala wasaalan. Oowliyaa'a hokkam goona. Oowliyaa'aan asii kun Jaalalloo jechuu odoo hin ta'in hoggis maaliin fassaruu qabda? Fira keeysan ka kaafiraa jechuudha. Karaa si deebisuu qabda gabaabsuu qabda bakka dubbii. Cunfitee sirreeffattee akkasi deemta malee akkanuma gad dhiiftee immoo jaalalloo jettee jaalalloon kaafiraa hin jirtu bakka. Muslimni kaafira inuma jaalalloon godhatu inumaa hin godhatinaa hojee sifuma akkasiitu hin qabu namni muuminaa waan akkanaa inuman hojjetu jee rabbiin dhoorkee. Wayida kadna Gaafa qabne sammee dubbadhu. Wa idh akhadnaa jechuun gaafa fuune sammee dubbadhu yaa ergamaa minan nabiyyiina. Nabiyyoota irraa yeroo fuune san miisaaqahum jechuun ahaddii isaanii gaafa irraa fuune je Rabbiin. Gaafa san dubbadhu je. Uzkur maaliif deema wazkur jechuudha. Eeysaan akka waan akkam jeeti janinuma. Yaa ayyuhan nabiyyu taqillaaha Yaa nabiyyii Rabbi sodaadhuutii wazkur jechuun ammaasis himi jechuudha. Wal qabsiisi jamma. Ka'annahu qaala akka waan jeeti ittaqillaaha Rabbi sodaadhuutii wazkur jechuun tanaas himi maasiisi jechuu walitti fuula deebisu jiraa jedhan. Wa idha qadnaa jechuun yeroo qabne san yookiin yeroo fuune san himi minan nabiyyiin jechuun nabiyyoota irraa gaafa fuune san miisaaqahum ahaddii isaanii gaafa irraa fuune. Wa minka jechuun sirraayis gaafa fuune jan. Aaddii cimtuudhaan maal ja miisaaqa ja. Kakuufaa keessa jiraawuu jechuu barinumaa. Sirraayis gaafa fuune wa min nuuhin nabiyyallaahi nuuhii fi wa Ibraahiima wa Muusaa wa Iisaa. Ibraahimii fi Muusaa fi Iisa ilma Maryam irraa gaafa fuune san himi ummatatti. Waaqadnaa jechuun ni fuune minhum isaan sanirraa ni fuune. Miisaaqan galiidhaa jechuun ahaddii cimaarraa fuune jechuudha. Maali dhiiroo addiin cimaan sun akka ummatatti waan kana geeysan, haqa jiru san ummatatti ka geeysan, waa'ee toohidaa akka ummata barsiisan, kitaaba jiru san sirriitti ka ummatatti himan, Rabbiin irraa ahaddii fuudhee. Saniifuu sirraayis fuunee jirra. Atiis kitaaba jiru san gaduma bu'i ummatatti himii jechuuf deemamma. Maaliif irraa fuudhe dhiiroo? Liyasaala saadiqiina jeemma garagalee. Liyasaala jechuun akka gaafatuufi Rabbiin booda. As-saadiqiina jechuun warra dhugaa himan san an sidqiihim jechuun dhugaa himuu isaanii kanarraa akka gaafatuufi. Nabiyyootuma kanaahu wanni asitti aaddii naqeef Rabbiin akka sirritti wahii jirtu san himan ummatatti haqa bayyan sanii akka himan kana wanni aaddii seensifateef liyas'ala jechuudha. Saadiqiinaan isaanuma jedhan Yookiin hoo liyas'ala jechuun akka gaafatuuf maatiis booda. As-saadiqiina jechuun warra dhugaadhaan amanan san an sidqiim jechuun dhugaan amanuu isaanii sanirraa akka gaafatuufi. Dhuga dubbatuu ergamtootaa san jechuun booda ummata ergamtoota irratti ragaa godhuu ta'a jechuudha. Maadhaa ajabtumul mursaliin ergamtoota kiyya sammee maal deebiftaniifi je'eeti isaanuma sanuu gaafachuu ta'a jechuudha. Gaafiin dhuftu tun ergamtootaafis dhiyaatti akkasuma ammaasiis ummataafis dhiyaachuu teessimma. Liyasaala saadiqiin alachuutuu nuu fassaruu dandeenya. Liyasaalaan akka gaafatuuf wani Rabbiin addii naqateef nabiyyoota. Asaadiqiina nabiyyoota dhugaa himan san An sidqiihim jechuun dhugaa himuu isaanii san irraa booda akka gaafatuufi isaanumaa gaafata. Ummata geessitanii isin waan isinitti hime ee je'an jechuu. Yookiin yoo liyasaala jechuun akka gaafatuufi booda Rabbiin asaadiqiinaa warra dhugaa dubbatu warra sirritti amane san an sidqihim yaa dhugaa dubbatu ergamtootaa sanirraa akka gaafatu jechuudha. Ergamtoonni keessan sun dhugaa isinitti himan moo kami je'anii booda Rabbiin akka isaan gaafatuufi amma ahaddii naqate asitti. Wa a'adda jechuun ni qopheesse immoo lilkaafiriina an kaafirtootaaf ni qopheesse azaaban aliimaa adaba laaleessaa qopheesseefi. Warra ergamtootatti amanuu dide. Na'am, warra ergamtoota kijibsiise san adaba laaleysaa qopheeyseefii jira Rabbiini. Yookiin yoo jumlaa wa a'addaa tana mustaanafaa goone manuti. Yoo feete immoo liyas'alaa irratti haqabuu dandeeysa jaan. Liyas'alaan akka gaafatuufi wa a'adda jechuun ammaasiis akka qopheeysuuf jennee fassaruu dandeenya. An ammoo kun baay'ee natti hin tolu. Tafsiirri kanuma jalqabaa saniitiitu irra sin dhibne sanuma qabadhu. Yaa ayyuhallaziina aamanuu yaa warra tokkichummaa kiyya dhugoomsitan jeema Rabbiin. Uzkuruu yaadadhaa ni'matallaahi alaykum godhii Rabbiin isinii godhe san yaadadhaadha. Eenyu dubbachuu jira amma? Warra Madiinaatti haasa'u jira. Muhaajirtootatti haasa'u jira. Muumintootuma hundatti dubbatu jira jechuudha biyya. Yaa ayyuhallaziina aamanuu Yaa warra ergamaa kiyya dhugoomsitanii, tokkichummaa kiyyaas dhugoomsitanii, kitaaba kiyya jala deemtan, uzkuruu yaadadha. Ni'matallaahi alaykum, godhii Rabbiin isinii godhe san yaadadha. Meetam, iz jaa'atkum gaafa isinitti dhufte, junuudun jechuun waraanni gaafa isinit dhufte, arsalnaa alayhim yaa junuuduniin kun junuuda kami? Ahzaaba san ijaan amma laalgaa. Tuuta kaafirtoota ummata gamtoomanii yeroo saniif ergamaa irratti qabsaawan sanii junuuduniin lola khandaq dubbachuu jira jechuun Rabbiin asitti. Iz jaa'atkum gaafa isinitti dhufte junuudun jechuun gareen junuudun jechuun waraanni farsalnaa alayhim kan isaanitti gadhiifne kan isaanitti ergine riihan jechuun qilleensaa fi wajunuudan jechuun waraana lam taroo'aa jechuun isin ija teessanii hin agarre jechuudha. Tami dhiiroo waraanni guyyaa san dhufte amma. Malaayikaan guyyaa lola badrii malee buutee beeyti dhiiroo. Eeyyeen buute arraa'u kunoo dubbate guyyaa lola kandaqiis buutee jirti. Garuu immoo maal goote ru'bii ummata darbite jaan. Qilleensi kunoo qilleensa kami dhiiroo? Riihu sabaa jaan. Riiha qilleensa sabaa jaamtu jechuudha. Kara bahaatii ta gamana bubbiftu jechuudha amma. Eeyyuwa nusirtu bisabaa jee ergamaa alayhi salaatu wassalaami Abdallah Abbaas ergamaa irraa odeessee hadiisa Bukaarii Muslim qabu. Nusirtuun anniin tumsame bisabaa jechuun qilleensa sabaa jedhamu saniin hin tumsame. Wa uhlikat aadun ummanni aad lafarraa balleeffamte bidda buuri jee. Qilleensa kaabaa gara duubaatii kana bubbiftu saniin kara lixaatii gamana bubbifti jechuudha. Saniif umma qilleensi turree tami dhiiroo. Faarsalnaa aleeyhim riihan jechuun riiha sabaa jechuudha. Qilleensa sabaa jedhamtu sanitti gadhiifne. Wajunuudan lam taruuhaa wataaddara isin hin garrees itti gadhiifne malaayikota. Malaayikonni guyyaa lola khandaq bu'anii jiranii. Maal godhan duuba? Wakaana Allaahu Rabbiin ta'e bimaa ta'maluuna basiiraa waan isin hojjettan arkaa ta'e jemma. Hojii isaaniitiin ni arka. Khandaqa qotan mala eenyuutiin mala Salmaan Alfaarisiitiin akkasitti khandaqa Madiinaadhatti naanneessanii akkasi qotan jechuudha. Eegana ifii gamana baaniiti asichi eega wilii aduwwii dhuftu. Kan amma duuba aduwwiin sharaa lafa gad dhawattee bakka qabattee gad teesse jechuudha. Eega guyyaa hedduu ta'an booda Rabbiin fidee qilleensatti gad dhiise amma. Qilleensi sharaa isaanii fuudhe, ruubii malaayikaan fiddee qalbi darbite, sodaan bucbuceen itti darbamte, akkasuma ammaas okkotee isaan ibiddarraa qaban hunda duraa gad nayxe, meeshaan isaanii hundi walitti makamte jaan. Kuni godhii Rabbiiti jechuudha. Min kheyri qitaalil muslimiina, muslimtoonni odoo lolin lola khandaq Rabbiin akkasumatti ifii lolee jara cabsee sodaachisee arihe jechuudha. Haramiin dhufan mee isaan yoo jennumma Iz jaa'uukum jechuun yeroo isin dhufan san ya. Iz jaa'atkum junuudun jee laalichi olitti. Yeroo waraanni isin dhuftu san jee. Waraanni kun haramiin itti dhufte ta jettummaas. Iz jaa'uukumiin badala ta'uu deema jechuudha. Gaafa isin dhufan san min fawqikum jechuun isin gubbaa jechuudha. Gama isinii oliitii jechuumma. Fawqi bakki jaamtu kun eeysa yeroo saniif dhiiroo? Min jihatil mashriqi jaan. Karaan mashriq kun akka ol fuudhamtuutimma. Karaa bahaatii itti as dhufanii. Eenyufaa warri garasii dhufe? Ummata Ghaxfaan ja'amu gosa. Ghaxfaan jaamtuutu kara bahaatii itti dhufe jechuu baha Madiinaati. Wa min asfala minkum jechuun ammaasis isinii gadii je. Karaa isin garjalee sanii hoggaa isin dhufan san isaan garjaleen hoo eeysa kara lixaati jaan. Eessarraatti dhufan dhiiroo? Lixarraatti as dhufan. Meemma duuba isaan kun eenyuu fi eenyu? Abuu Sufiyaanii fi warra Abuu Sufiyaaniif wajji jiruutu kara lixaatii itti dhufe Makkarraa jechuudha. Akkasuma ammaatiif Uyeynatu ibnu Hisnii fi waman ma'ahu namoota isaa wajji jiru Ghaxfaanirraa jechuudha. Warri karaa bahaatii dhufe sun Ghaxfaanota, ajajaan waraanaa eenyu? Uyeynatu ibnu Hisniiti jedhan. Warri immoo karaa lixaatii dhufe Abi Sufyaani, ajajaan waraanaa Abi Sufyaan yoo ta'u, kun jara Qureeshiidhaa warra isa jala deemu sanii. Gamaa gamanaan itti dhufan jechuudha. Akkasuma maasii Banuu Qureeyzaa fi Banu Nadiir fa'a warri karaa bahaatii itti dhufe maasiis. Naam, gamaa gamanaan akkasi dhufanii Madiinaa marsan amma. Min fawqikumii eeysa jenne? Kara bahaa jenne. Kasimi? Warri kara bahaatii dhufe eenyu fi eenyu? Uummata Ghaxfaan jedhamu Uyeynatu ibnu Hisniitii fi akkasuma maasii Banu Nadiir Yahudaa Banii Qureyzaatii fi Banu Nadiirii dhufe jenne kara bahaatii. Karaa wa min asfala minkum isinii gadi hoggaa jennu karaa lixaatii jechuudha. Makkarraa warra dhufe baana. Ajajaan waraanaa eenyu yeroo san? Abuu Sufyaani. Warri ka Khaalid bin Waliid kun hundi Abuu Sufyaanuma jala jira jechuudha. Karasumaa dhufan kun shabaaba cimaa ciccimaadha gaa guyyaa sanii. Waggaan kun waggaa meeqa samma? Lolli Khandaq waggaa meeqaati raawwatamuun isii? Waggaa shanaffaati jedhani jiraarraa. Ji'a Rajabaa keessa jechuudha. Ji'a Shawwaal keessa dhugaa. Ji'a Shawwaal waggaa shanaffaati jechuudha. Warri immoo waggaa afuraffaa jiruus jira. Ta waggaa shanaffaa tanaa jedhan ta shakkii hin qabne inuma. Wayzaaqatil absaaruu jechuun hoggaanii fi ijji teessan jallattu sayya. Ijji ni jallatte garam. Oduma aduwwii firraa eeganuu karuma aduwwii san jallatte jechuudha. Namni hoggaa sodaate maal ta'a? Ijji karuma san laalu malee gara biraa quban qabdu jechuudha. Wa izaaqatil absaaru yeroo ijji jallatte wa balagatil quluubu qalbii teessanis hoggaa geesse san alhanaajira kokkee hoggaa geesse jedhama. Ee lubbuun qeensa jala galtee jechuudha. Nama tokko immoo hoggaaniiti rakkatee bakka seenu dhabee lubbuun kokkee geesse ja'an. Wa izaaqatil absaaru jechuun yeroo ijji isin jallatte san aduwwuma ofirraa eeguutti jechuudha. Waan biraa quban qabdu waan isii jala jiru ta gamaa gamana jirtu quban qabdu karuma aduwwiin jirtu san achi eegutti ijji jallatti. Wa balagatil quluubu lanaa jira hoggaa lubbuun hoggaanii fi maasii isii qalbiin teeysan kokkee isin geeyse watazunnuuna billaahi hoggaa rabbitti yaaddan san azzunuuna herreggii adda addaa yaaddoo adda addaa jechuudha. Amma laa yaanni isaan qaban yaada badaa warra qabuu jira jechuudha. Munaafiqtoonni faan waan biraa isaan keessa jira amma. Watazunnuuna billaahi zunuuna hoggaa rabbitti herreggii hamaa yaaddan san jechuudha. Zanna sow ijaa bakka biraatti eeyyuwa herreggii fokkataa jechuudha. Maali mee yaanni fokkataan sun rabbiin nuuf hin tumsu amantiin tun arrumaan tana lafarraa dhumuun ooltu. Inumaa'uu Nabi Muhammadii fi warri isaa wajji deemu hundinuu macarrashaan isaanii ar'a jee ilaalama jarri munaafiqtoota. Watazunnuuna jara munaafiqtootaa deebis immoo muslimtoonni waan akkanaa yaadumma. Muumintoonnis waan ta'eefuu tatta'e immoo yeroo san hunaalika jee kunu asittu. Hunaalika jechuun yeroo san yeroo akkasi dubbiin cimtee hammaatte san ubtuliyal muuminuuna jechuun muumintoonni ni moqqoramayya. Wazulziluu ni shoorarkeeffaman. Zilzaalan shadiidan jechuun shoorarkaa cimaa jechuudha. Wazulziluu ni sochoosifaman. Zilzaalan shadiidan jechuun sochoosifama cimaa jechuudha. Dachummaanuu jala taa'uu didde. Qalbummaan isaaniituu tasgabbaa'uu didde. Eeysa haa seennu? Mee ergamaa kana eeysa duraa keenya jalaa kun amma? Mee amantuma teenya tanaan bakka tam lixna? Naam, gareen ammoo addunyaarraa gaafa san amantii naanneessu jirtu isaanuma beekimma. Isaan santu qixana rakkate jechuudha. Akkasuma haazii sunnatullaahi bakka kun aadaadha. Amantii tanarra toohida irratti rakkachuun jira. Wal makaanis jirti maasiis kunoo. Wa idh yaquulul munaafiquuna yeroo sanii baramma. Yeroo munaafiqtoonni jaan san eessa irratti axafu jira dhiiroo. Iz jaa'uukum min fawqikum irratti ol axxafimma. Wa idh yaquulul munaafiquuna yeroo munaafiqtoonni jaan san walladiina fi quluubiin maradun warra qalbii isaanii keessatti dhukkubni jiruus jemma. Dhukkuba shakkii, shirkii, wanni adda addaa keessa jirtuu jira jechuudha. Duuba munaafiqtoonnis akkasuma miree isaanuma kana bal'isuu deemaa jennu. Akkasuma ammaasiis warri shakkiin qalbii keessa jirtus jira. Kamma amantii seene kamma duran ciminii jira jechuudha. Wa idh yaquulul munaafiquuna yeroo munaafiqtoonni jansan walladhiina fi quluubiin maradun warra qalbii isaanii keessatti dhukkubni jiru sunis maa waadana Allahu rabbiin waa baallama nuuf hin goone wa rasuulu ergamaan isaatiis illaa guruuraa je soba malee jechuudha. Aboo ergamumaa fi rabbummaanuu nu sobu jira malee odoo amantiin tun amantii dhugaa taate mee wayi kana taanaa silaa jaan. Silaa dhugumaan tumsi sun jiraate, innaa lanansuru rusulanaa jechi jiru sun silaa dhugaa taate, ergamtoota keenyaaf ni tumsina. Innal izzata lillaahi wali rasuulii walil mu'miniina. Wanni jiru sun odoo dhugaa taate silaa arramaan dhufin jedhan mawlii munaafiqtoonni. Waan jiru hurkate jechuudha. Saniifuu isuma kanaan hin fassartuure watazunnuuna billaahi dhunuuna. Yaaddoon fokkataan kana jechuudha. Warri hoggaa san yaaddoo fokkataa yaadees eenyu? Tokkoffaarra munaafiqtoota warra shakkiin qalbii isaanii keessa jirtuudha. Wayiz qaalat jechuun yeroo jette san ammaatis taa'ifatuun gareen takka minuu munaafiqtootarraa yaa ahla Yasriba, yaa warra Yasrib jan. Yasribiin maqaa Madiinaa ka durii, maqaa dullacha isiin gaafa duraa qabduudhamma. Eegan ammoo Madiinaa al-Munawwara deebite, Xeeyba deebite, Xaabatti deebite jechuudha. Yaa ahla Yasriba, yaa warra Madiinaadha, laa muqaama lakum, teessumti isiniif hin jirtu biyya sana keessa. Teessumti, qubsumti isiniif hin jirtu bakka tana, farji'uu jechuun if duuba deebi'aa yaa. Gara mana keessanii deebi'adhaa jee. Saniifuu lola kanarratti bobbaanaan achi dhumtanii wanni Madiinaa teessan hin jirtu dhumtan jechumma. Isaanumaa sodaachisu jiranii bar. Laa muqaama lakum teessumti isiniif hin jirtu. Farji'uu jechuun deebi'aa gara mana keessanii. Wayastaazinu jechuun hayyama gaafata. Fariiqun minhum garee munaafiqtoota irraa ta'e annabiyya jechuun nabiyyii hayyama gaafata. Yaquuluuna kunoo ni jedhan inna buyuutanaa jechuun qayeen teenya, inna buyuutanaa jechuun manneen keenya owratun jechuun hadiyyoodha. Owraa jechuun wanni isii tiisu hin jirtu jechuudha. Saniifuu dachiin banaa aduwwiin dhuftee qayee teenya nu zarafuu dandeessi. Kun bar mala ba'uuni malee kijibaa bar. Wamaa hiya bi owraa jeemma Rabbiin. Tanaa immoo qayeen isaa sun hadiyyoo miti je. Odoo hadiyyoon ta'in kijiba sodaa lola sanitti bobba'uu sodaatee mala kana dhawata munaafiqtoonni ni. Wayastaazinu jechuun yeroo hayyama gaafatu san fariiqun minhum jechuun gareen isaan irraa ta'e annabi jechuun ergama yaquuluuna jechuun kajaan haala ta'aniin inna buyuutanaa qayeen teenya owratun adiyyoodha wamaa hiya bi'owraa kan tanaa isiin adiyyoon teeyya in yuriiduuna isaan waan fedhan je iniin tun naafiyaadhamma nagatiifi maa yuriiduuna jechuudha hin fedhan akkas jechuu sanitti illaa firaara dheefa malee dheefaaf deeman malee qayeen isaanii namni jira warri eeguus jira hadiyyoon jirtu ni kijiban je'imma Rabbiin saniifuu namni mala akkanaa baasu waan muslimtoonni gamtaan hojjechuu barbaadu keessatti tooftaa akkanaatiin namni deemu munaafiqa jechuudha. Wanni kun jiraachuu hin qabdu munaafiqa keessa. Waloo dukilat jemma Rabbiin inumaa haala isaanii waan beekuuf waloo dukilat alayhim odoo isaan irratti naqamtee odoo isaan irratti seensifamte min maareen aduwwiin sun min aqxaariyaa jechuun moggaa madiinaatii odoo isaan irratti seensifamtee summa su'ilul fitinataa jechuun eeganaa shirkii gaafatamanii je. Mee kami shirkii tana seentu ja'anii silaa gaafatamanii la'aatowhaa jechuun isuma sanuu harkattiif kennanii ee niin hojjadha ee ja'a jechuudha. Saniifuu laal baarageetuma kaatee shirkii madiinaa tana moggaarraa dhuftee yoo itti seente aduwwiin dhuftee amantii teeysan gadhiisaa yoo jetteen akkasuma warra harka if kennuu jira. Waloo dukilat je odoo seensifamte aleem isaanitti Min aqxaarihaa jechuun moggaa madiinaadhaati. Odoo itti seensifamtee dubbiin kun summa su'iluu jechuun eeganaa gaafatamanii. Alfitnata jechuun fitinaa odoo gaafatamanii. Fitinaan tun maal dhiiroo shirkii yookiin gosa gosa ba'anii wal loluu garee gareetti adda wal fuudhanii gargar wal loluu isaanii kan amma. Yaa'anii jara sanii wajji wal loluu irra la'aatowaa jechuun tan ammoo hayajaanii fudhatanii. Wamaa talabbasuu bihaa jechuun madiinaa tana keessan tatta'an illaa yasiiraa waa xiqqo maleen ta'an jechuudha. Shirkii fudhachuu irraan dhaabbatu jarri munaafiqtootaa kun. Heema qayeettichi deebi'anii shirkiin tun madiinaa moggaan dhufteetti seentee hoodhaa waan kana fudhadhaa. Yookiin hoo ifii garee garetti bahaati muhaajirtootaa fi ansaartotaan wal lolaa. Yoo jaan munaafiqtoonni namni jalqaba harka laatee waan san haya je'ee fudhatu munaafiqtoota taha. Edaa munaafiqa jechuun namuma muslimtoota jidduutti ibidda qabsiisuu barbaadu jechuudha. Nama edaanuu waan haarawa dhufte takka isii haarawa dhufte san jalqabatti bobba'ee waan san afaan bahee fudhatu nama akkanaati. Duraanuu amantii isaa san sirri qabatee hin jiru inni. Waan biraa eegu jira. Saniifuu wanni biraa takka dhufnaan ka jalqaba afaan deemee odoo dambanne fudhatu isaan taha. Jeemma Rabbiin. Yooki yoo wamaa talabbasuu bihaa Madiinaa tana keessan tattaa'an illaa yasiiraa yeroo gabaabduu malee jechuudha. Ni dhuman isaanis wooma biraatutti bu'ee isaan fixa malee isaanis nagayaan hin jiraatan je. Naam alfitnataan summa su'iluu je. Kasimi su'iluun sa'alaan maf'uula lamatti qaara jechuudha. Alfitnataan maf'uulun saani li su'iluudha malee waloo dukilatiin dakalaan maf'uulumattuu hin qaaru inuma. Harfi jarriitiin deema malee inni objeektiidhatti cukutee kallattiidhaan dabruu hin danda'u. Saniifuu alfitnataan maf'uula eenyuuti jechuudha. Summa su'iluu gaafataman. Alfitnata jechuun bixibixii uumuu yoo gaafataman la'aatoohaa jechuun isii san haya jedhaniituma hoggusuma hayyamanii warra shoorarkaa banuu barbaadu jechuu bakka muslimtoota keessatti isaan muslimtootuma wajji jiraatanii amantii haarawa dhuftu ka fudhatu isaanii wal lolan maasiisii biyya biraarraa koppii godhamee isaanii dhufu gosa gosa bahuu koppii godhamtee dhuftu ka duratti hirmaatee fudhatu jara munaafiqtootaati. Na'am walow dukilat alayhim naa'ibal faa'iliin walow duk alayhim makanaatiitu naa'ibal faa'il tahaaf mayta mafuulan qabu bar dakalaa mafuula qaaru amma dura takkaan dhageenye wiliilleen dhageeffannu numa barbaadi meetu. Alfitnataa eega jettiree alfitnataan kun mansuubii garuu immoo dukulatii wanni inni barbaadu jiru taasiif waan ta'eef inni maal godhu jira bakka sabjeektii waan isaa bu'u barbaadu jira naa'ibal faa'il barbaadachuu jira duuba yoo alfitnataan naa'ibal faa'il taate naa'ibal faa'ilii nasbaa ta'ee taa'u takkumaa tun dhageenye tun sirratti illee oliin si birallee haa dabartumma. Wamaa talabbatu jechuun hin takkaan jee. Bi'aa jechuun madiinaa tana keessa illaa yasiiraa yeroo waa xiqqo malee hin dhaabbatayya. Saniifuu waan haarawa dhufe isaanii afaan bahee fudhata. Bixibixii dhufte ka jalqabatti hirmaatee waan san guuru isaanii. Maal jetteti? Shirkiin sun yoo dhuftees jarri kun dhugaan hin amanne ittuma seenan jechuu. Isaan maaliree wanni irra jiran? Saniifuu ijjannoo mataa isaan qaban jechuudha. Maimaaka tokko dhageesseeti. Sheekh Husseenii godhee jedhaniiti biyya gartee ija takka cufattee deemtu yoo dhaqaniis akkasumatti ija takka cufatanii deemanii ijjannoo mataa keetiin qabaatinii bakkuma dhaqxe fakkaadhu sirriidha duba kun miti. Ati ijjannoo mataa keetii amantii irratti qabaachuu qabda bakka. Saniifuu abalu kafareedhaaf abalu amantii haarawaa irra fidaniidhaaf Ati amantiin haarawni guyyaa keeti isaa dhufte siif hin dhufne jechuu bakka. Nama dhufteef qabdi malee namayyuufii miti. Warri afaan bahee fudhatus jira. Sun fudhateetuma ifii akka godhe haa godhu. Tatana galata siidha ni hirkatanii. Maal jeen maatiisi? Walaqad kaanuu aahadullaha garuu immoo isaan kun jee. Walaqad kaanuu jechuun wallaahi dhugatti turan. Aahadullaha jechuun ka Rabbiif ahdii seenan turan. Min qablu jechuun duraan ahdii seenanii turayya. Laa yuwalluuna al-adbaara. Amantii tanarraa dheefa duuydan gallu. Laa yuwalluuna jechuun hin gallu jedhan. Al-adbaara jechuun dheefa duuydan gallu. Jalqaba immoo ahdii seenanii turan. Amantii tanarra dhumna malee irraan dachaanu. Dirree lolaa dhayinuus dirree lolaa keessatti nuti ka dura dheeysu nuu miti ja'anii odoo aaddii seenanii jiranuutu waan akkanaa tana yoo itti dhufte ka jalqaba deemee fudhatu isaani. Wakaana jechuun ta'e aadullaahi aaddiin rabbii masuulaa jechuun gaafatamaa ta'e itti gaafatamuu taa'u waan kana nuun jedhe. Alfitinataan sun qarumaahu if duuba deebuu sayyoo taate hoo ee isuma tana isummaanuu. Shirkiidha jechuun namni tokko amantii isliminnaa himatee shirkitti deebi'uu jechuun if duuba deebi'ee jira. Akkasii mire ka duraan ammoo shirkitti if duuban dachaanu jaanii addii seenanii jiranii warri shirkitti dafee deebi'u isaanii ijjannoo mataa isaanii amantii irratti hin qabanii. Kaniifuu amantiin isaan keessatti hiddaga dhaabbattee hin jirtu nuun jeema Rabbiin. Moo waan kana boodarraa gaafatamuu ta'anii aaddii seenan san akkanatti lafatti hafti isinitti hin fakkaatinii. Qul ji'i ati yaa ergamaa kiyya lan yanfa'akum jechuun isin hin fayyadu ji'iini je. Isinii bu'aan qabu alfiraaru jechuun dheeysuun isinii bu'aan qabu ya. In farartum jechuun yoo dheeysitaniis minal mawti du'arraa yoo dheeysitaniis dheeysuun keessan sun isinii bu'aan qabu ji'iini je. Awil qatli jechuun yookiin ajjeechaarraa jechuudha. Mawtiin du'uma noormaalii tana jechuudha amma akkanuma gachiistee du'uudha. Qatliin ammoo harka namaatiin dirree lolaa keessatti du'uu sanimma. In farartum jechuun yoo dheessitaniis minal mawti du'arraa yoo dheessitaniis awil qatli yookiin ajjeechaarraa yoo dheessitaniis kun isinii bu'aan qabu yaa. Wa idan jechuun yeroo san laa tumatta'uuna jechuun hin qananiifamtan addunyaa irratti illaa qaliilaa jechuun wooma xiqqo maleedha. Addunyaa irra hanqummaan isin jiraattanuu yeroo gabaabduudha je. Bashannanni addunyaadhaa xiqqaadha. Saniifuu tanaa jecha du'a maal irraa sodaattan? Duutaniis humaa addunyumarraa duutan malee akhiratti waan bareedduu isin eeggata. Maa umrii dheeratuunis maal bu'aa qabdi ree maasiis eega duuti booda jiraatte jechuudha. Wa idan jechuun yeroo san laa tumatta'uuna eega kasaate jechuu hanqa feetan sodaattaniis laa tumatta'uunaan hin qananiifamtan hin ee illaa qaliilaa jechuun yeruma waa xiqqo malee hin qananiifamtan addunyaa irratti duutan azaabni isinuma eeggata jechuudha. Qul jeeti yaa ergamaa kiyya man zalladhii ya'simukum mee eenyu isin tiysa minallaahi jechuun azaaba rabbiirraa in araada bikum jechuun yoo rabbiin isiniin fedhe su'an jechuun hamtuu yoo isiniin fedhe oo araada bikum takkaa yoo rabbiin isiniin fedhe rahmatan jechuun toltuu yoo isiniin fedhe jemma eenyu isin tiysuu dandaya qul ji man zalladhii ya'simukum eenyu isin tiysa minallaahi jechuun rabbii gaditti In araada bikum jechuun yoo Rabbiin isiniin fedhe, su'an jechuun azaaba yoo isiniin fedhe, o araada bikum takkaa yoo Rabbiin isiniin fedhe, rahmatan jechuun jannata yoo isiniin fedhe, eenyu dhoorkee dandaya jechuudha. Namni isin dhoorku hin jiru. Ka Rabbi waan kana isinii kennuu dhoorku inuma hin jiru Rabbii gaditti. Walaa yajiduuna lahum Ifiifiis hin harkatan jarri kun min duunillaahi Rabbii gaditti waliyyan jechuun tiysaa fi walaa nasiiraa dirmataan harkatan. Qad ya'lamullaahu Rabbiin ni beeka. Almu'awwiqiina jechuun warra duubatti harkifatan ni beeka jee. Qad ya'lamullaahu dhugatti Rabbiin ni beeka. Almu'awwiqiina jechuun warra rincican ni beeka jeemma. Rincicuu duubatti harkifatu kafeeteen fassaruu dandeessamma. Minkum jechuun isinirraa warra duubatti harkifatan san ni beeka lolarraa jeeyya. Walqaa'iliina warra jaansaniis ni beeka. Liikhwaaniihim jechuun obboleeyyan isaaniitiin halumma ileeynaa gara keenya koottaa lolatti hin deeminaadha. Walaa yaatuuna albaasa warra lolan dhayne san ni beeka Rabbiin illaa qaliilaa jechuun yeruma waa xiqqo malee. Hanquma lolli eegalamu qofa dirree lolaa dhaqan jechuun lolli takkachi eegalamnaan warra akka Abdallaa ibn Ubayyi kana baanaa baramma. Mataa duraa namni nama guuratee deemu isa jechuudha. Kana hunda Rabbiin ni beeka. Beekaa itti dhiisee jechu jiramma. Ashee hatallee.